Warahmatullahi wabarakatuh. Yooyyaa, ashama, akkam nagaa jirtu maatiin YouTube Ummuu Ajab? Tibbana isinirraa bannee, dhiifama. Silaa kaleessa isin qaqqabnu ture. Kaleessa sagantaa wayii qabannee, sagantaan sun nuuf hin milkoofne. Sagantichi har'atti jijjiirame. Har'a immoo insha Allah sagantaa bareedduu takka qabannee isinii dhufaa jirra. Keessummaa haaraa illee finnee dhufaa jirra insha Allah. Hamma keessummaa nu bira gaheetti immoo mana keessa qophoofnee eegaa jirra waan ta'eef nu waliin turtanii jecha. Ayyee. Abba, abba, dabalee na kenka. Salaam alaikum. Isin nagaa fayyummaa as jirra, ni qophaa'ee naan akkana qophaa'ee isa isaan ka'u gurguran asi qophaa'ee. Kottaa nyaatanii. Kottaa nyaatanii, amma kun qopheessnee, abbaan illee, anillee, mardiyyaan illee, abbaan illee as jiran huguu. Alhamdulillah rabbil alamin. Akkana qophii nama guddaa haasayaatiin. Amma ifaan baddee jirti. Sa'aatii isaan dhufuu ka'anitti halkan silaa isaantu bule. Eqa meeshaa gariin qaqadaanne, buna fayyine, faagoone, mana ho'isne. Anin aare eda galgala waa hundi qopheessine, konkolaataa dhabanii buranii, hazaan waa hedduutti talabaasha'e. Wantoonni talabaasha'an sun akkan aaru na taasisanii jiranii. Bakka carraadha. ለማንኛውም ኢንሻአላህ ስንደቻ ነሽ ባዘዌ amma keekiin dhufee jira. Keekiin dhufee, keekii akkasitti qopheessinee jirra. Kunoo jara yeroo dhufu ከሶማሊላንድ ጋር የምታደርገው ማንኛውም አይነት የሚሰጠው recognition የሶማሊያን ሉዓላዊ ግዛት የሚጋፋ ነው የሚል አቋም ይዛለች። የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩ አምባሳደር ታዬ አጽቀሥላሴ። የትዕግስትና የሰላም ጥረታቸው የሚቀጥል ይሆናል። በግር ያለመቆም Amma dhufu ka'an kun amma obboleewwan ol seenuu qaban kun gara umma xiqqishu tafee buna kaayee mana casasasas goone abbaa. Maali? Kee keessan godhan narra jira. Rabbiin akkana qabaatin, alhamdulillah. Yeroo duraanii qilleensarraanidha kan nuti wal beeknu. Hadhammaa alhamdulillah bakka tokko ilaalu. Hiriyyummaan akkuma jedhan san hireen hiriyyaan hiree takka jedhama. Akkasuma immoo namni waan haadha abbaa fi obbolaa ofiititti hin mari'anne hiriyaa ofiitittidha. San taatee na argamte daran waan hiriyaa osoo hin taane sanii olittiinidha kan si ilaalu. Atis immoo sanii ol taatee naaf argamte. Rabbi waliin umrii nu haa dheeressu. Warra waliin nyaate duuba garagalee wal nyaatu miti. Warra waliin waan gaariirratti bakka gaariidha wal ga'u nu haa taasisu. Jecha siif hin qabu, kabajami, naaf jiraadhu. Sun anaafis hiriyaa addaati. Waggaa 3 moo akkasiif, waggaa 3f deemna. Biyyuma alaatti ol beeyna. Garuu gaafa wal qorannu fira taane. Nu garuu akka hiriyyummaa malee firooma fi meeqatu wal gataa oola. Har'a mootu osoo homuu na bira hin dhufin isiitu na bira dhufee jechuudha yaa raasitti. Kanaaf baqa kabaja kana olii siin malaayyu. Isinii galee, garuu immoo isinillee kabajamaa, ulfaadhaa waan nu kabajanii dhuftaniif. Abbaa manaa isiitiin illee. Abbaan manaa fi gaachana taanee dhufne. Isaan kunoo namarraa sadi ta'anii, nullee waggaa sana sadi taanee isin Inshaallah. Miti? Sadi Rabbi lakkoofsi kennaa kun isin haa Kan qabsaa akkasii, galatama, ulfaadhaa tura. Hayyee, obboleewwan teennaa, hanga amma viidiyoon bakka keessummaa keessummeessina agarsiisaa isinii waraabuu fi ciao, inshaallah. Isinillee warra dhufu na bira warra dhufu sinaa godhu. Dabareedhumaan koottaa, akkanatti kun kabajamtanii seeraan Rabbi si haa kabaju. Hordoftoonni umma ajaa'iba hundi viidiyoo kana like, subscribe. Isin immoo asaanti Oroshoo doktora teessan hin beeytanii. Warroonni hiriyoota akka kanaa qabdan immoo lakkoofsa jalatti barreessaa. Hiriyaa akkasii Rabbi isinii haa baasu. Galatooma. Maasha Allah. Akkana kunoo. Baga nagaan galtanii. Welcome ብለናል። Mama Reagan. Maria Crane. Yes, I wallahi. ትክክለኛ ትክክለኛ ማሚ። ካክ ጋፍ ጋፍ ጋፍ። Sii galee wanni fedhe badee wanni fedhe badee wanni fedhe. Inoo Aasuu fi Nabiyyuudha. Maashaallah yeroo dheeraaf addaan fagaatan. Sagalee yeroo dheeraa booda walitti isaanis. Rabbi isin haa kabaju. Nama kabajame guutuu namaaf kabaja godha. Kun nu hin malu garuu namni kabaja qabu kabaja namaa hin jedha. Rabbi isin haa kabaju addunyaa biratti. Ollaan kana hin eegne garuu ilmi namaa kun garagaraa guddisee obboleeyyan garaadha. Ani isin anaaf nama addaati. Namni gaariin nama gaarii duubaa qaba. Abbaan manaa isillee immoo nama akkasiiti. Isinillee abbaa jaboo rabbi isin haa kabaju. Isinillee maayya rabbiin nurra isin haa tursiisu rabbi isin haa kabaju. Galatooma ulfaadha. Jecha hin qabu. Naan qata. Si jalaa dhumate ayyee isaanillee isin haa eebbisarre. Ee duraan godha. Bismillah. Alhamdulillah ka asiin nu ga'e waliin nu ga'e wal nu agarsiise. Duraan qilleensarraan amma qaamaan wal agarre. Alhamdulillah jedhee dirribii. Alhamdulillah haga gaafa rabbiin nu wal bira nu kaa'e jaalalaaf gammachuu. Maasha Allah. Akkana kunoo. Baga nagaan galtanii. Welcome ብለናል። Mama Reagan. Maria Crane. Yes, I wallahi. ትክክለኛ ትክክለኛ ማሚ ካክ ጋፍ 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 ምክንያቱም haadha gammachuu keessan isii galee wanni fedhe badee wanni fedhe badee wanni fedhe. Inoo Aasuu fi Nabiyyuudha. Maashaallah yeroo dheeraaf addaan fagaatan. Sagalee booda irratti raamnullee rakkoo miti. Yeroo dheeraa booda walitti isaanis. Rabbi isin haa kabaju. Nama kabajame guutuu namaaf kabaja godha. Kun nu hin malu garuu namni kabaja qabu kabaja namaa hin jedha. Rabbi isin haa kabaju addunyaa biratti. Ollaan kana hin eegne garuu ilmi namaa kun garagaraa guddisee obboleeyyan garaadha. Ani isin anaaf nama addaati. Namni gaariin nama gaarii duubaa qaba. Abbaan manaa isillee immoo nama akkasiiti. Isinillee abbaa jaboo rabbi isin haa kabaju. Isinillee maayya rabbiin nurra isin haa tursiisu rabbi isin haa kabaju. Galatooma ulfaadha. Jecha hin qabu. Naan qata. Si jalaa dhumate ayyee isaanillee isin haa eebbisarre. Ee duraan godha. Bismillah. Alhamdulillah ka asiin nu ga'e waliin nu ga'e wal nu agarsiise. Duraan qilleensarraan amma qaamaan wal agarre. Alhamdulillah jedhee dirribii. Alhamdulillah haga gaafa rabbiin nu wal bira nu kaa'e jaalalaaf gammachuu. Hangafa abbaa jirru fakkii jechuudha. Ayyee isin lamaanuu ulfaadhaa galatoomadha. Jalqaba irratti asuun waa'ee kadhamee. Dabaree na hin eebbisa. Ishi eebbisi eebbisi. Isinitti haa Isinitti haa Isinitti haa Isinitti haa Uffata isinitti haa Asirra akkanatti leenjisee. Wallahi wallahi akkana hundaafuu inshaallah baqa. Nulleen gama keenyatti anaa fi haati ajabillee waan biraa waan isiniin jennu hin qabnu. Kun waan kabaja addaa waan addaa waan isinii goone hin jiru. Jaalaluma hiriyoomuu nu jidduu jirtu cimsachuudha. Jalqaba irratti wanti jechuun odoo jiraatu obboleettii teenyaa sun baga rabbiin biyya abbaa keetti nagaan si galchisiin jenna. Itti aansee immoo abbaa warraa isii kabajamaaf jaalatamaan Nabiyyuu atis baga gammaddee baga nagaa wal agartan isiniin jenna. Kanatti aansee immoo akkuma isin jaalannee isin kabajnee qophiin isiniin isin immoo otoo hafuu dandeessanu osoo sababa garagaraa dhiyeeffachuu dandeessanu san hunda irraanfattanii nuuf jettanii amna dheeraa kana guutuu deemtanii dhuftanii as geettanii isinillee baga rabbiin nagaan isin fidee baga nagaan nu dhuftanillee ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Har'a guyyaan keessanii isiniif qophoofne kolfaa ragadaa dhugaa taphadhaa kanuma isiniin jedha waan biraa isiniin jedhu Kabajni wallaahi. irraa turu inshaallah. Ajaba rabbiin isillee haa Amiin amiin. Isinillee immoo akka ajaboo sana dacha dachaan isinitti haa kennu. Wallaahi hora hora hora. 50 dalaalaa shubbee Ani rakkoon qabu. Ishi kunoo. Ati bookii. Baazawee amma keekiin dhufee jira. Keekiin dhufee keekii akkasitti qopheessinee jirra. Kunoo jara yeroo dhufuudha. ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የምታደርገው ማንኛውም አይነት የሚሰጠው ሪኮግኒሽን የሶማሊያን ሉዓላዊ ግዛት የሚጋፋ ነው የሚል አቋም ይዛለች። የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩ አምባሳደር ታዬ አጽቀሥላሴ የትዕግስት እና የሰላም ጥረታችን የሚቀጥል ይሆናል። በእግር ያለመቆም Amma barsiisuu jechuudha mala nuti waxii minaamin as biran kenne as biratti ananaasa kenne, muuzii kenne, achi biratti kokosii xixiqqoo, achitti paappaayyaadha, daabboo buddeena, as biratti aannan itittuudha. Bakka haala kanaan dhugaatii haala kanaan qopheessinee jira. Baay'ee dhugaatii waa baay'eetu jira. Gaduun baasne malee kenneetu manaamun hin jira. As biratti keekii isaanii qopheessinee turre. Keekiin akkanatti kun ilaalame. Mee ilaalaa, kun amma nama aarsuu bannaataachuu. As ilaaltanii jara lamaan maqaan isaanii A fi Naadhaa, naan jaarsasiitii, aan isiidha. Aan aasuudha, asaantii oroshoon beeytanii, naan jaarsasiitii nabiyyuu jedhama, abbaan beeku. Na bakka hiriyaa ኦንላይን irraan deebinee fira taane በጣም የወዳትና ማከብራት ጓደኛዬ ናት። Tan kabajuu fi tan jaaladhu, tan qubna garii ጓደኛ haqaati. Waggoota dheeraadhaaf gas waggoota 3 ምናምን har'a na bira dhufti. Dhugaa dubbachuuf bakka amma isheen dhuftu kan obboleewwan kiyyaayyuu natti hin dhufne. Obboleewwan ilmaan tiyya garaa tokko bakka sanatti Shaashamannee galee natti hin dhufne. Anatu dhaqe malee jechuudha. Anatu tayyaa waan deemeef, warra keenya waan deemeef achuma achi arge. እና isiin immoo achirraa kaatee naa jettee waan dhufteef በጣም waan galateeffadhe, manis qophii hamma danda'etti akkanatti qopheessitiin jiraa fi isinin jedhaa. Kun keekiidha, baazawee hin banamne. Keekichis hin banamne, dhugaatii kana keessa na hidhullee qopheessine, garuu amma na hidhu yoo isaan dhufan na hidha. Beekaa kana fakkaata. Kalaas. As biratti bakka bunaati. Nuti bakka qallaalimatti qopheessina. Qallaalimatti kuni bakka itti bunaati. Bunnis danfee na akkasii tun immoo ajaboodha. Akkasitti teetti xiyyeen tun isiini na bakka waxii minaamin ittiin goone nuti as biratti hin qopheesse, bakka kidaaniiwwan qopheesse, salaaxaa qopheesse, wayya. Na waan biraa mootiyyuu maal si kaasa?